Obboleessi keetillee nagaa kennuu yoo barbaadde. Tamaam. Abbeetillee nagaa kennuu hoggaa barbaadde. Tamaam. Ani si argachuu qofa. Atis na argachuu qofa. Sadi si jijjiiraan garatti maal Khalas waan fedhe na jijjiira si fedhu. Khalas hin feene duraanuu sin jaaladha. Khalas tis fedhaan khalas sin fedhu si fedhu khalas hin fedhu. Hin danda'u. Rakkootti seenu. Yoo si jaaladhe immoo ta biraan naa dhufa. Badanaan si jaaladhe booda kasaaraa biraa keessa seenurra si fedhu si fedhu ammarra. Ammarra akka inni Telefoona kana narraa fidi harka achi qabadhu laala. Telefoona kana fidi, Narraa rakkoo achi qaba qabadhu. telefoonni kun. Hiriyaa hiriyaa firraa Maaliif malee anatti humnatee illaallatiin. Si gala? Anatti humnatee illaallatiin. An hagammaa Telefoonni kun dhiyoo tana gaaf duraatti Dhimma telefoona kiyyaa sin galchu. Telefoonni Dhimma kun telefoona kiyyaa sin galchu. Waan fedhe abbaa fedhe wajjin haasaa abbaa fedhe wajjin wanti ta'a. Dhimma telefoona abbaa fedhe wajjin naasoftu abbaa fedhe wajjin waliin dubbatu. Ati naan beektu tasanii naan beekata. Waan si galchi Ati amma na jaalatta moo na hin jaalattu? Habibi ati baati ji'a haati tee ji'a sagalii si dhalte ana ji'a sagalii na dhalte. Telefoona hin sinaa hannaa. Safaata kana dhiistama dhalaa humnaan itti barbaaddu kun laallatta. Ashama kabajamtoota fi hordoftoota keenya bakka jirtanitti nageenyi koo isin bira haa dhaqqabu isiniin jechaa kunoo arran tana deebinee jirra. Maaliif deebitan jechuun keessan hin oolamu. Maaliif akkuma beektan viidiyoo dhiyoo tana dalagne irratti jechuudha. Kan kennaa eenyuuf kenne? Urjiidhaaf kenne san irratti obboleessi isii xiqqoo mashaakila godhe sanirraa kan ka'e hatta hanga maatii gahutti jechuun dhiibbaa hedduutu jira jechuudha. Dhiibbaan hedduu jiru suni zoorsisa karaa adda addaatiin gochaa jiran jechuudha. Har'an tana hiriyaa isii takka jechuun hedduu tokko yaanii kadhee akka isheen na bira dhuftu godhe jechuudha. Kanaaf mee salaamta gaafadhu duraan dursa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya shan harka foonii jechaatuma warreen amantaa biraatis jecha. Egaa dhugaa rabbii dubbachuuf ni beektanii waan irra deemu jiru mana keessattis cinqiran jira waan ta'eef. Sagalee ol fuudhi akka nama waa nyaatee hin dhugini maal Sagalee kee maastaritti dabaltaa iyyuu hin barbaanne. jetteere Ee, akka- ayyee lallabi. Ndee beektanii rakkoo adda addaan nama mudate mana keessattis dhiibbaa deemu jiru hin beektanii anaaf obboleessa kiyya akkana waliin jirra. Waan san ta'eef waan bakka asumatti dhaabbachuu barbaade jedheeti. Maal dhaabde? Yani bas hariirummaa soli. Jechuun hin dhageettan jechuun maal hariiroo maal na wajjin dhaabde jechuun akkamitti dhaabde jalqaba maaliif itti seente fakkeenyaaf jalqaba maaliif jaalala sitti dhiyeesse waliin narraa qeebaltee amman tana akkamitti jettee akkan jechuun maaliif yaani obboleessi keetti immoo maal akkana jettee haasoftu tokko hin jiru dhageeffa sitti himamu tamaam na laali ija keessa. Si ilaalaa jira hin dhagaa gurraan hin dhagaa malee Jechuun ija keessa ijji dubbiin ijaan nama seente dhageeffadhu sitti maal safaaxan na bira hin jiru. Yoo silaa isaan akkas jedhanii miti tamaam yoo tokkoffaa yoo obboleessa kan kee kana rakkoorraa tiisuuf ka deemtu taate tamaam dirqama natti heerumu. Maali? Takka jedhu. Ayya. Lammata. Ekaa isattu jechuun jalqaba anaaf ati jaalala jechuun safaxa miti. Jaalala jechuun bu'aa bayii hedduu keessa dabartee tamaam nama san nama jaarti san argachuuf wanti ati wareega hin kafalle hin jiru. Eh, Garuu immoo safaxan ati amma akka ati lakki anna dhiisii akkasi maalii kun hin dalagu akkas. Ibiddatti seenanii ibidda qubaan tuqanii maal nama godha beekta? Si guba. Jaalalli akkasi. Tamaam. Ibiddatti na seensiftee Ati amma yaani gabaabumatti na haddatu jirta moo? Laa si haddadaa hin jiru. Laa laa si haddadaa hin jiru. Garuu ilaalchi obboleessa keetii kuni hedduu tokko hirriba na dhorke. Deebiiti abbeetillee jechuudha. Karaa adda addaatiin maal nama kenna jechuun ofii fuudhee immoo maali? Obboleessi kan kee ofii si fuudhee Waan sana seen keessa kukkutiin kan. jechuun natti himta Ana ofii si waan fuudhee fedhe damo. waan fedhe ta'us obboleessi kiyyaa beeka. Tamam foonii fi hammaa ta'e firaan darban qubnii fi kun narratti hammaa ta'e itti firaan darban. Kanaafuu ati amma ati amma eenyu marata? Obboleessa keetti moo nama rakatta? Obboleessa kee marata. Keef obboleessa keetti mana malee jirtaa. Wayi Si jaalalatti na seensifte moo? La an sababa kee mana keessaa kana jira. Inni mana handaddaa rakkoo irraa tiisuu oguu jettu obboleessa haati rakkoo maalii tiisuuf rakkoo akkamii jechuudhaani. Oguu rakkoo irraa tiisii ta'a yeroo jettu rakkoo akkamii irraa tiisa maal Urjii rakkoon isarra urjii geesse maal. urjii na dhageessitti maa dhageessitti maa. Dhagaa. Wannumti ati amma haasoftu kun naaf fudhatamaa hin jiru. Maaliif naaf fudhatamaa hin jirre? Bilaazariin kan kee fakkeenyaaf dhiyoo tana fakkeenyaaf gochumti wanti sun akkamitti dhufuu danda'e inni obboleessi kan kee? Kana quba qabdaa? Si quba qabdaa? Shuf dogongora ifii dogongorte fi saahibni kee dogongore sii nyaata malee urjii wanni si hojii ta'a zabrumtuuf takka hin jiru. Maalummaa Maal si? maalummaa ammatti. Yaani ati amma rakkoo yaani na haddadaarta malee waan biraatiin. Laa si an si haddadaa hin jiru na dhagahi makaddaan maal go'aan dura ta'a miti dhaggeeffasitti ba makaddaan maal go'aan jidduu ta'a miti dhaggeeffasitti ba an si haddadaa hin jiru. Manatti hin taane. Tamam. Si jaaladhee wanti si haddaduuf maali? Garuu ani ilaalchi biraazariin kan kee oofu kanatu na aarsaa jira. Waan fedhe ta'u. Fakkeenyaaf jaalalatti seenuu hin Inni ta'e. eenyuuf jedheeti anaaf jedheeti malee yookiin jibbaati osoo hin taane rakkoon akka irra hin geenyeef bakka sana akka dhaabbatu siifis hin galan anaafis tolchee jira. Eewa. Garuu yaa'in ati amma bar rakkoo sirraa tiisuu gootu jecha kana maaliif jettee maalummaarraaf jettee jechi kun amma waa hedduu uuma. Tamam. Waan tokko jira. Waan tokko jira. Waan tokko jira. Jaalala keessatti tamam. Jaalala keessatti akka miidhamni jiru beekta. Akkuma jaalalli jiru kana miidhamatu jira. Kanaaf wanta ati gochuu qabdu. Biraazarii keetti illee nagaa oolchuuf. Hayyee hayyee xumuri mee. Biraazarii keetti illee nagaa oolchuuf. Tamam. Nallee nagaa oolchuuf. Tamam. Eenyu kan nagaa buusu? Si. Sababbiin Biraazarii Afachuu dhaggeeffatu sitti himaa dhaggeeffatu sitti himaa. Sababbiin maal telefoona maal telefoona maal gootaa naan deessitaa? Laata telefoona himaa daakoo ore. Indee. Mee mee as kenni laa telefoona kana maal? Kenna hin qaqqabin ana kenna nama na qaqqaban. Fidi telefoona kana mee? Hin fidu meeshaan hin fida. Telefoona hiyyaa dhimma qabda. Telefoona hiyyaa dhimma Eenyuti qabda. telefoonni kunillee dhimma guddaa qaba. Telefoona hiyyaa yoo dhimma qabda. Odeeffannoon an dhagaye sun deebite mucaan ati inni manatti si fide sun maal kami? Kafadhaa ta'u. Ati amma naan nanaarsin. Kabajaanis himeen kalas soo jiru osoo hin danda'u. Keessa hin fagaanne jaallatana. Akkasitti atis ni jaalatte akkasi keessa nan barre guyyaa fagaatti guyyaa lama guyyaa sadii na argite kala. Ansi jaaladha. Yaani jechuun- Si fadhu kala. Nan feetu? Eh. Sababbiin nan feeneef maal? Akkanumaan. Sababbiin nan feeneef maal? Akkanumaanee. Dura maal si fedhaa naan jette? Ani jenne siin nan jedhe malee ani itti ilaalaa siin jedhe malee an qaras nama Keef? itti ilaalaa siin jedhe malee an qaras haya ishii siin hin jedhe. Waan san ta'e. Bar eshi jettee eenyu kaatee uummata duratti ol baatee fustaan fudhatte bar. Fustaana haa fedhan fustaana haa siyaa fedhan. Waan san ta'eef rakkoo dhiibbaa mana keessatti uumaa ta'e abbaa kee jidduuttis uumuu hin barbaadu waan ta'eef obboleessa kee Yaa'anii dhiibbaa waan uumuu hin danda'u. Isaan akkamitti seerumsiisuu fedhan? Laa laa fachuudha. Isaan akkamitti seerumsiisuu Abbaa fedhan? fedhe dhabuuf mirga abbaa fedhe niin dhaba warri Laa kiyyaa. isaan akkamitti seerumsiisuu fedhan? Kaysaan naalaa natti hin heerumu kalaas hin barbaadu. Kan isaan seera dhageettaaree dhageettaaree ani hin dhalanne dhageeffatu sitti hima. Dhugaa. Maal ta'u Tamaam atillee akkanatti haftaa obboleessa keetillee hatta abbeetuu jechuudha. Obboleessa keetillee nagaa kennuu yoo barbaadde. Tamaam abbeetillee nagaa kennuu yoo barbaadde. Tamaam ani si argachuu qofa. Atis na argachuu qofa. Sanii miti taanaan dhageeffatu sitti hima. Dhageeffatu sitti hima. Sanii miti taanaan akka ibidda kaarabaa walitti ofitti hin qabsiifne. Sanii miti taanaan dirqamaan si wallaahi dirqamaan si fuudhaa. Keena tumika. Dirqamaan si fuudhaa sin jedhe. Keena tumika dirqamaan wayii san Itoophiyaatti amma hafte malee Yemen keessa Itoophiyaa miti bakka feetetti si argachuuf maaliif hidhaa lafa jalatti hin hidhamin? Tamaam si argachuu Ani jechuudha. ani ani lafa irratti hin Tamaam telefoona kana fidi. Telefoona kana fidi sin Harkatti jedhe. qabadhu laala. Telefoona kana fidi. Narraa Rakkoo achi qaba qabadhu. telefoonni kun. Hiriyaa kee firraa Maaliif malee anatti humnatee illaallatiin. Sii gala? Anatti humnatee illaallatiin. An hagammaa Telefoonni kun dhiyoo tana gaaf duratti Dhimma telefoona kiyyaa sin galchu. Telefoonni Dhimma kun telefoona kiyyaa sin galchu. Waan fedhe abbaa fedhe wajjin haasaa abbaa fedhe wajjin wanta ta'a. Dhimma telefoona abbaa fedhe wajjin naasoftu abbaa fedhe wajjin hin dubbattu. Ati naan beektu tasanii naan beekata. Waan si galchi Ati amma na jaalatta moo nan jaalattu? Taruu qofa nan jaalattu miti. Khalas akkas feetan sin jaala. Khalas fustaan hadis jedhan wanta kanarraa qabdu wanta kasirraa qabu. Saniifuu na jalaaf kabajaan na jalaaf. Bar gaafa fakkeenya- Naan haddadiin annas haddaduun baattu an dhalaa haddadanii miti. Siif galaani an dhalaa Ati haddadanii eenyu? miti. Dhalaa haddadanii miti. Tamaam. Dhalaan dhiirti Yaa'anii kan dhiyoo tanaa sana argitee innaa akkas godhattee miti. Khalas. Kadhiyoo tana arginaani. Eeyo. Jechuun akka gaarreen gara galtanii ni beeka. Qubanatti qabin gad deebisi gad deebisi. Ati gad deebisi, ati gad deebisi, ati kan Ani qabaa shamarran jirtu maal? qubanatti. Ati kan qabaa jirtu maaliin? Dhageeffadhamu. Laa ati kan qabaa. Nagaa buuftamoo Lakki buuftu. ati ilmaan ususu ati Nagaa mee buuftamoo jirtu buuftu. ati na qabdu. Nagaa buuftamoo Asitti buuftu. qabu ati kennu. Laa, nagaa buuftamoo buuftu. Nagaa wanta kan buusan nagaa nagaan hin jira nagaa wanta kan yaa'ii wayitu buufu. Si jalaa dhaabbadhe akka ilmoo namaa takkatti si jalaa dhaabbadhu. Afaan koo Oromootiin beekaman kabiraattis hin beeku. Viidiyoo irratti illee nan qaasini if kabajinaadha. Kalas daawwattoota fuulduratti ani sin jaaladhu arrallee barullee tanan jiruuti yaafsin adda. Kalas naaf ta'a. Dubbiin kun. Si gala afaan koo Oromooti ka dubbachaa jiran afaan biraallee dubbachaa. Tarkaanfii biratti nama Naraatti. tarkaanfachiisaa jirta. Bari Waan akkana feetu taanaan tarkaanfadhu. Wallaahi. Ilmi namaa osoo waa nama godhe qaata waa na godhan. Saniifuu waan feetu tarkaanfadhu. Anaas ta'e kennu haddaduu hin baatin. Tamam. An namoota Gochaan na akka agarsiisa. dhageeffan an nama gochaan si agarsiisa Eh. gochaan dhibbaan dhibbatti si agarsiisa. Hayyeen ilaala. Tamam. Hayyeen ilaala. Si duratti Gaaf obboleessa sanatti biyya tana qabda malee Waan biraatiin gaafa Ila obboleessa keessan hoggaan hidhee jalaa kaarabaatti ol hin qabsiisin ibiddeetti hoggaa isa itti hin qabsiisin gaafsan immoo waan ati jettu laala. Tamaam. Abbeetillee dhabdee obboleessa keetillee dhabuuf deemta. Abbaa heeramatti darbu hin godhu. Of kabaji namaan jedhu. Of kabaji. Of kabaji namaan Of kabaji. Haa harkanatti hin laatina. Narra harkatti natti Tamaam. laatina narra achi deeman. Inni aslan dhiira baalagee kana tun yoo jaalachuu beekaa yoo. Baalageen maal? Bar walii galtee eega fixanii. Haala sin fadhu dirqiidha. Dirqiidha si wanni dirqiin dhufu hin jiru waan eenyu dirqiin wanta gootaat. Eenyu feeta si hin Anuma ka abdii. Kalaas ka nama dirqiin dirqiin jala qaqqabdee bulchitu isaanii barbaaddatta urjii miti ta dirqiin bulfatan. Inte Amma yaani. waan fedhe waan mataa hiyyaan na bulcha malee jechiin mana namaa nan bulchu. Maal maaltu si jijjiire hangaratti maal Kalaas maaltu waan si fedhe na jijjiire? jijjiira si fadhu. Maaltu si jijjiire? Kalaas hin feene duraanuu sin jaaladha. Kalaas kas fedhaan kalaas hin fadhu si fadhu kalaas hin fedhu. Hin danda'u rakkootti seenu. Yoo si jaaladhe immoo ta biraan naa dhufu. Badanaa si jaaladhe booda kasaaraa biraa keessa seenurra si fadhu si fadhu ammarra. Ammarraa sitti himee akka ilma namaa takka siif galu siif gala ilma namaa itti itti himan malee itti hin hidhan jette Oromoo. Siniifuu narraa achi fagaadhu. Kanaafuu Ani haasaa sochiilee hin qabu. Kanaafuu- Haasaa illee sochi baafachuu hin qabu. Dhaggeeffadhu kaa. Kanarratti illee Dhaggeeffadhu harkaatiin kaa. jirren gootu. Dhaggeeffadhu kaa. Tamaam. Akkaataan ati amma itti adeemaa jirtu kun. Na dhaggeeffadhu. Ani akkaataa wayiitiin Sin irbiniiti gattaayi sin jedhe sin irbiniiti tol. Sin irbiniiti gattaayi. Ayyaani tulfaana Hin kennu. Keef hin kennitu. Telefoona kana immoo iccitii keessa jiru baasee dhaggeeffasitti maa? Ani- Iccitii keessa jiru baasee Yaalan safaatti soo jaasaa Dhage- hin qaban kan telefoona hin Hin kennu. dhageeffatu. Hin Waan kennu. tokko hin dhageeffatu hin qaban kan telefoona hin. Ay kenni hin kennu. hin kennita wallahi. Hin de hin kennu keef. Ati telefoona kana maal Ay kenni ay kenni ay kenni. Gattaayi sin jedhe gattaayi. Naga lakkisi naga. Gattaayi urjii. Urjii gattaayi. Telefoona hin. Gattaayi urjii. Telefoona hin kan na wajjin hin jiran godhe. Gattaayi. Narraa gattaayi narraa gattaayi narraa gattaayi hin de. Humna dhalatti laallatta asii Dhiira hin jetta ay kenni telefoona hin. Hin kennu sin jedhe. Hin kennu Hin kennu telefoona. Telefoona waan si jijjiire akkanumatti jechuudha. Guyyaa sadii mootorbee kana keessatti waan si jijjiire naaf Waan baaf. jedha si hima fide kenna telefoona baleessa kana. Kalaas gattaayi As kennu. gattaayi gabbani natti. As kenni na kennu dura. Na kenni na kenni afaan Oromooti. Urjii maal feeta? Na kenni ka afaan Oromooti. Hin kennu hin kennu maal feeta? Mee maaluma feeta? Uuma feeta san natti. Maaluma feeta mee natti. Ayyana yoo waan fedhe sitti. Na jaalatta moo na hin jaalattu? Ayyana. Na jaalatta moo na hin As jaalattu? kennu dura. Na jaalatta moo na hin jaalattu? Ayyana telefoona si jaaladha si jaalachuu jaalatti dirqee Dhaggeeffadhu sitti hima. Laala Dhaggeeffadhu sitti hima. dirqee na jaalatti. Kana jechuun si osoo hin taane kas keessa dubbatu eenyu beektaa? Obboleessa keessani. Bagana keessa dubbata. Tamaam. Akka inni si keessa Na baasa, dubbatutti obboleessa akka si si keessa jaalala baasa. akka si keessa An nama dubbatutti akkana natu si keessa namni nama dubbachiisa. usus namni nama jaalata. Quba gadi deebisii. Yoom yoom nama haddata. Hee ati qubalatti eenyu tolfadhattaati. Habibi ati baati ji'a haati tee ji'a sagalee si dhalte anis ji'a sagalee na dhalte. Telefoona hin silaa hanya. Safaata akkana dhiistama dhalaa humnaan itti barbaaddu tun laalla.